Alhamdulillah. Dhageeffadhu. Dhala akka qabdu durummaa. Gabbattuu. Ta durummaa qabdu. Gabaabduu. Gabaabduu. Taafaan ballu. Gurraattii. Kophee tamiila gudduu. Ta durummaa qabdu. Kana bidee durummaatti fudhachuuf itti dhufe dhooytee fira ariitu. Furdoo jechuudha. Abboo Fiiguu hin dandeenye. Amma fakkeenyaaf qalloon ni fiidiin dubrummaa irraa dhab jedhe. Qalloodhaami furdoo nama fiiguu hin dandeessu. Gisee fiigee waa buusuu fatan. Amma furdoon tun fiidus suuta namooti hin cabtu jechuudha. Dubrummaan tun waan akka killeeti. Yoo namni irratti hattuun irraa fudhachuu dhuftes boksii. Furdoo. Firraa deebiste. Maal akkana akkana jeella. Qab. Aoolii gara. Wannan ni qabdaati. Maal wanti gaamaati? Jechuun wannan ni qabdaa gaa. Wanti hojjetu naan galle haa maal immoo rifeensa rifeensaanii duratti qabaatiin jedhe. A'aa. Wanta dhiirtiin qabnu san kataa dhalaan hundi qabdu san maali gaa? Maali gaa sana ilaalu wanti qabdu? Ati wanta hin qabdu? Maal? Maali gaa wanti wanti jechuun wanti sirreessu maal wanti wanti jechaa jirtu? Eewwa naa dhufe. Kotee dhufe. Waayee fayyaan qabdu. Durummaa ni qabdaa. Durummaa jechuun maal? Sina badhaasi mallaatti hambisee waa lafaa himiti samirraan hafuusee. Siinina badhaasi mallaatti hambisee waa lafaa himiti samirraan hafuusee. Ansiina kanneen na gammachiisee ta'warreen silee eebbisee. Waan ajaa'iba natti takkaa jira immoo. Ajaa'ibaa gootu maal? Maali jennaan? Ajaa'iba. Sa'a kana kun dhalaa fi dhiiraa hedduun beektu. Dhalaan isa kophaa kan ta'e akka dhiira deemtu. Dhiiraa fi dhalaan bakka saahibummaa innaa maal kan isin guyyaa hojii eegalan. Sa'a kana keessatti yeroo kanaa kana Dhugaa keeti. dhalaan dubrummaa qabdu ni jirti jettee ni yaaddamu. Akkam jechuudha. Amma gootu dillii haa kun warra heerumii yoo ta'e warra heerumii qaa fooyerumee bultii jaaru yoo ta'e malee kaan hundinuu dubrummaan qabu jechuudha. Dubri dila kana osoo ilaaltee gartuu dubra akkamii jettaa waati. Bal dhalaan akkana. Yaani dubrummaan beektu moo? Akkanuma yoo amma dhalaan osoo hin heerumin bal dubrummaa ni qabdi hin jaamu ta'e dubrummaa dhiyoo tana nama biroo qotee dubrummaa waa hedduu balleessee gala. Hara miidhaan dubrummaan badu jirti. Sa'a kana keessatti dhalaan ulaagaalee fuudhaa siisuu itti maa'uun jirti. Namni fakkeenyaaf nuti kun dardara. Yoo akka tasaa jechuun warra keenya fuudhee mootee fi harkuun fedhaan hin jennee dhalaatamtu jira kun mee dhalaa jira inni isaa kun. Dhalaa dillee haa waan egaa dhaluma beekna. Yoo ati dhiira goote hin beeku waa dhalaan dillee haa sun maal? Dhalaa jechuun diree kaachuu dhalaan jaamtu. Dhalaa jechuun sharafa qabaachuu yookaan dubrummaa qabaachuu. Dhalaa kamtu dubrummaa qabamee isaa kana keessatti. Dubrummaa karee hedduu karaa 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 maarree isaa hunda siin beeku. Hedduu takka rakkoo Garuu dubrummaa hin qabdu jettee maqaa dubraatii fi maarreetti waan takka takka hin taphannee dubrummaa tureetuuf hin yaalin waan hin taaneef. Ilaalcha akkanaa qabaatte ati kun nama barate keessaa dhiqin ta'u wanni akkanaa. Ansanii itti bara kanaa dhibee. Isiniin kun dhalaa tana yaamtanii qaxxarattanii fi afeertanii qaxxarattanii oggunii fi itti waa itti goggootanii qaannatanii fi hooda harkaanirra yaatanii baalogummaa teessan. Ifi dubrummaatti seentanii balleessanii dubrummaa maarree maarree jettee haasoytu. Siimii qabaan kana uume siimii qabaan kana godhe. Maaliif goote jalqaba yoo dubrummaa irraa kaanaasuu qabaattu taate kaana rifattuuf taate baleettii ta'e waan ta'eef waan akkasii yaamtee irra dalaguun qabdi fi irraa balleessee dhalaan ammaa dubrummaa qabdi. Dhalaan ammaa dubrummaa hin garree maarree maarree garuu biraa waan biraa balleessaa maarree hin beeku. Tasanii barnu maal sangatisii kafaltee gatii waan dhugeetiif waan nyaattee. Waan dhugdee yookaan jettu waan nyaattu dhabdee warra isaaniitiif bira dhufte. Ammoo ta dhiiratti fi waan sana cufa raawwattanii waan sana cufa gootanii dhalaa qaxxarattanii obboleeyyiin isin tun yaamtanii kana cufa gootanii durummaa hin qabdu tanaan fuudhu. Tanoo durummaa irraa balleessan fuudhu yoo fuudha barbaadde. Wanni kaasa dubrummaan maal jedha? Awwa badoo maa akka inni jaa jiru. Durummaan maali? Hin qaanfattu ati. Badoo gawwa. Dardara taatee dubrummaan beeyeti. Gaddaa tana jirta durummaan maali goote? Dardara dubrummaan beeyeti. Suutaa seenonummaa sin dhageen bakka hundatti dubbachaa oolin. Durummaan maali? Dhugaa dhiisite. Dubbiin duraan laaqee. Ayyee ayyee. Sa'a kana keessa mee naaf tulqu qabna. Magaalaa kanatti teekinooloojiin bal'attee jirti. Magaalaa keessa guyyaa hojii hojii ni gara dhalaa. Dhalaa qofa wayyaa tunis. Tunis dhiiraa ijoollee akka feeti lallaaqan. Tunis kun ammas gaadhiyoo tana miidiyaatti waa dhageenye jira kun maal baangaalii maal aayila. Dirree baasitiin siimaa quba qabdaa dubrummaa karaa hedduun badu jirti. Eessa batti? Eela. Magaalaa baddu. Itaati. Dhagee hawween isin gaafa dhajeetan dhufeera. Yoom dhuftee? Amma. Abbaa kiyyaatu akkam jee beektaa? Abbaan kee fuudhi naan jee. Fuudhi maal fuudhi? Abbaa kiyya ni beektaa mi? Fuudhiiti. Qabeenya qaba. Ni beektan isinis. Abbaan Maaliidhaati? Fuudhiiti. Ana malee hin qaban. Bultii godhadhu. Ilmooteetiin harkuu fedhaati. Fuudhii naan jee akkamiin fuudhaa jennaani dhalaa dubrummaa qabdu fuudhii naan jee. Ati saa tanaan fuutee hangafaa humna adda hattiyaan qoxoo sun xaaxaaqii akka ta'uu isaa tanaan fuutee. Saasaraa fuutee maal nyaachifta wanni abbaa keetii hin qabattu. Maal nyaachiftu? Abbaan kiyya nama malee hin qabu. Abbaan isaa isa malee hin qabu. Akka keenya seetee ni jiraachisuu danda'an. Taa akkam fuudhii Amma hin jee. dhalaa ta dubrummaa qabdu fuudhii naan jee. Ta dubrummaa qabdu tan akkamitti beekan? Amma isin naa laalaa jechuun isin dhufeemi. Dubrummaa qabdu diimtuudhaatu dubrummaa qabu gurraattiidha. Dheertuudha moo gabaabduu? Furduudha moo qallootu dubrummaa qaba dhalaan. Maal dhageeffadhu? Dhalaa akka qabdu durummaa. Gabbattuu. Ta dubrummaa qabdu. Gabaabduu. Gabaabduu. Taafaan ballu. Gurraattii. Kophee tamiila gudduu. Ta dubrummaa qabdu. Sana malee durummaatti fudhachuuf itti dhufe dhooytee ofirraa ariitu. Furdoo jechuudha. Abboo fiiguu hin dandeenye. Amma fakkeenyaaf qalloon ni fiidiin dubrummaa irraa dhab jedhe. Qalloodhaan furdoo nama fiiguu hin dandeessu. Gisee fiigee waa buusuu fatan. Amma furdoon tun fiidus suuqii namooti hin cabtu jechuudha. Dubrummaan tun waan akka killeeti. Yoo namni irraa hattuun irraa fudhachuu dhuftes boksii. Furdoon. Irraa deebiste. Maal akkana akkana jeella. Qab. Aoodii gare aoodii gare. Duba hamtuu miti. Akkasi. Yoo gurraatti jette. Maal ati ma barmaa hammeenya barbaadde moo dubrummaa barbaadde mi? Ammaan dubrummaan barbaada. Dubrummaa barbaannaan furdoo miila guddu. Duba amma akkamittiin Tawaa nyaattu laata garaa ballu. Akkamittiin beekaa? Ati durummaa qabdu barbaaddu jennaan. Dhalaa durummaa qabdu milikkatamiif. Inni si'aa hima. Fakkeenyaaf dhalaan dubrummaa qabdu tun laala gaammas. Haa. Dhalaan Likki nama dhageeffadhu. Ittiin jiraatu na keessa Bara nama aarii faaru abdii. Magaalaa keessa teessee akka ta'e jedhama. Akkana. Akka ta'e isheeti. Dubrummaa qabdu tun Dubrummaa qabdu tun. akka deemtu laala. Guyyaa kana gartee akkanatti. Waliif bira fiddi. Bira Jechuun gisee magaalaa akkanatti hin ta'an. Ta'e tokko ta'e isaati. Dhalaan dubrummaa hin qabne immoo akka deemtu laala. Miila adda. Gartee miila dabantee jechuudha. Bal'achaa. Nama tuffattee jechuudha sharafa qabdu. Miila akkanatti addabantee deemtu tun dubrummaa ni qabdi jechuudha. Hin qabdu dubrummaa. Haa ta addabantee deemtu hin Likki qabdu. nama dhageeffadhu. Garuu immoo laa nama dhageeffadhu nuti nurraa fardi. Tammoo akka deemtu sun dubrummaa dhooyfattee jechuudha dhokoysitee deemu jirtee jechuudha dubrummaa tamila qabdu sun. Haa ta miila Tammoo waliin akka qabdi. bakka sun hin qabuudha jechuudha bachiifte jechuudha. Ahaa. Edaanuu ijoolleen magaalaa keessa sibiila kaaftee akkanatti deemtu sun Dubrummaa qabdi. Hin qabdu dubrummaa. Hin qabdu. Hin qabdu. Hin qabdu. Silaa qabaatte akka yaani. Haa ijoolleen akkasitti mantan qoma dibaa deemtu sunis dubrummaa hin qabdu Akka yaani jechuudha. Kana jedhamu. bakka ati laa walumaa galatti harka kan godhe dubrummaa hin qabu. Hamila kan godhe dubrummaa hin qabu. Amma dubbiin jabduun bakka miilaa tana laata. Miila ilaalu miila ilaala amma. Miila Dubrummaa tana. Barra goonaa deemnaan hin jiru. Hin qabdu. Hin jirtu. Baddee. Amma laa furdoo gabaabduu gurraatti ta miila walii qabdee deemtu. Buzee hin dhageenye. Gabaabduu xiyyaa. Gabaabduu hamilee jeera. Yaa awwan hojii. Nuti sirbaa. Jechoota filee amma furdoo gabaabduu gurraattii qabu. Dubrummaa waan akka killeeti. Alaafaan wal bira. Ni cabdi. Ni Ta cabdi. miila ni cabdi. Akka killeetii yoo lafa buute ni cabdi. Dhalaan furdoo waan fiiguu hin dandeenye lafa buutus hin cabdu jechuudha. Qalloonni fiidimi. Dibu Gabaabduu wal bira ammas. Wal bira ammaa lafa bira ammaa. Ammaa jabeeffattu jira mana kaattee. Dhalummaan tun walii lama. Gabaabduu tun jabeeffattu mana kaayyette. Akka duraan banneef. Akka duraan Akka banneef. duraan Dubrummaa edaanuu ni jabeeffatan. Way silaa'oo qabanii jabeeffatanii akka gartee duraan Amma yaa waan na dhibee Akka jira. duraan nyaanneef. Amma waan na dhibee jira. Dhalaan ta dubrummaa qabdu mata hin qabne irraa bareeda. Tan qabne haa. Ta qabdu. Durummaa ta qabdu irra Qabdu bareeda. Yeroo dhalaa durummaa qabdu. Amma kaati bara amma abbaa keessa hin jemi. Abbaan kan kee ta dubrummaa qabdu badii siin jee. Ta dubrummaa qabdu gabaabduu gabbattuu gurraatti afaan ballu. Ta miila guddu. Gabaabduu gurraatti guddoo afaan ballu. Dhalaa miila guddaa. Miila guddu. Akkasii. Amma waan na Eetu dhibee yoo amma fakkeenyaaf itti dhaqee dubrummaa san ta'een akka inni takka na agarsiisi jeen. Yoo na dhibbee akkamiin Dhalaan maal ta'a kamtu si kanna? Sittiin kannitu. Yoo gartee manaa qaba sin jettee jala deemtee as agarsiistu. Harka qabattee illee si kannitee ilaaltee wajjii olii malee si kaaddi dhalaan maal tana laala. Dubrummaan qaba sin gisee mana dhayitte si kaaddi. Nama kaaddi dhalaan maal tana. Dubaan akkam jeeteen amma yoo ati dhayitee irraa na fuutanoo. Durummaa. Sangaa yoo itti tole jaanee irraa fuudhuudha. Nu fuudhuu deema. Nu fuudhuu deema mootii. Si fuudhuu deema. Kun kanniti. Nu amantii nuti. Nama fuudhu malee hin ta'u. Silaa'oo akkami. Ani hin beeku Maal kan jira asirratti waan biraan akka hin ta'u. Laalta haa dubrummaan beektaa akka taate? Dubrummaan beektaa akka taate Akka killee hin jenne. Killee taatee biicaadha isin. Duba yoo waan biraan akka hin ta'u. Namni biraa hattuunis irraa fuute. Amma durummaa gisee isin si kennitees. Keessaa jettee deemta. Egaa dhalaan wanni boorsaadhaan deddeemtuun dubrummaa fachaa Dubrummaa keessa kaattee jechuudha. Kan namni irraa nan naqa. Hattuun heddummattee dubrummaan tun qaalimmas. Isii fi kaleen wal qixa gatiin. Aayilaandii hundaatu hatu eegaleemi. Aayilaandii. Oonoo muuzni baana kaarootis. Kaarootis haata. Nyaachuu eegale gara. Nyaatamti dubrummaan. Kaarootii fi aayilaandii baana maal meeyfataniiti. Muuzajii nyaachuu eegale. Agartee tarree galanii. Aayilaandiin ni eegale. Aayilaandii sanitti dubbiin jajjabdu aayilaandii. Kaaroo bar durii dhiyoo darbaan aayilaandii baana yaadu ta'a. Ati faan silaa akka aayilaandii sanii taate. Qarraf. Wallaahi akka aayilaandii silaa taate. Dhalaan hundinuu akkatti hiriira galtee amana keessan turan. Keessatti dubrummaa Abdullaa. Inni naafu. Irra naafuusi. Yoon gurguradhee. Irra naafuusi. Yoon gurguradhee. Ati aayilaandii. Ni nyaatta. Ati aayilaandii moo muuza moo kaarootii kana gurguratu. Nyaadhu dubrummaa. Amma egaa isin qishna jirtan mamuu dhuga jirtan naa himaa gaa. Bara abbaan kiyya fuudhii naan jee. Lakkii lola jirra. Lakkaatee amma akka sirraa dhugaadha lakkaabbi dhugaan fuudhi Amma dhugaan fuudhi siin jette. Hanga ammaa egaa isin qishna na godhu jirtan. Silaallee ta'a akka ati jirtu silaallee ta'a akkamitti dubrummaa ammaa jettee nama gaafatte. Maaliif abbaan isaa fuudhu hin jiru ni uqa abbaan isaa nama yaadu miti akkamitti isaan fuudhu jira. Maaliif? Maal beekte dubaala lama irraa beekte dubrummaa beekte moo Laan na dhage. nama dubrummaa maali jirutu fuudha Na dhage na dhage. Awwaan saahiba jeetiin isin hin maradha maal tana. Abbaan isaanii isa qofa qaban hin beekee. Dhugaadha silaa ati amante turu. Eegaa ilmoo isaatis arguu fedhaan ilaalcha akkanaatis beektee abbaa isaa irraa xiqqoo dhadhageetiin ture. Isa malee hin qaban garuu yoo isaanii. Ee garuu fuudhi jeeni gaesmaan Dhugaadha hin silaa. dhageenye. Abbaan kiyya ta dubrummaa qabdu fuudhii naan jee. Duba fakkeenyaaf abseenya dhalaa dubrummaa maal hin jechaa fakkeenyaaf akkamii fuutamee mee duba ammas haaree gisee fuutees akkamiin godha akkamitti maaliin jaan nun jettee daruu deemta. Dhageeffadhu bara amma dubbii fuudhaa jechuun bara fuudha jechuun bara ilmoo argachuudhaan bara qabsoo bara qabsoo jalqabaa jechuun mana jaaruu jechuun jaaramuu Dubrummaa jechuun qabsoodha. dammaramuu jedha garree dammaramuu jeemi kanaafuu ati immoo gisee wal fuutan CVC walitti ida'amuu waan taateef tasii taate irratti jechuun waliin haasofne malee Sanitti dubrummaa fi maarroon jettee dhalaa hin dhabsiisin kanaafuu dhalaa dubbiin amala laa. Si gala? Ati jaaladhe gaa'e abbaan kiyya fuudhi naan jee kana akkana itti suutti dubbatteetuma booda. Dubrummaa ni Bara qabdaa harkachuudha moo bara dura amma harkuudha ta'a akka taatee naa himuudha amma. Dubrummaa Diimtuu naan jee gabaabduu furdoo gabbattuu naan jette reefu. San dhuga moo Reefu qabata aboo jaamaan ta'e reefu qabata. Ati dubbii Qalladii dubbii sobaatii fi dubbii addaan hin beektu qiyyaa awwa kun akkuma dubrummaa hubee awwa. Dubrummaan maalii si jabsi? San irratti eege. Kanaafuu ati eega dhalaa baramma dubrummaa naan jettee abbaan kee dhalaa dubrummaa qabdu siin jeemi. Kanaafuu yoo dubrummaa barbaadde dhalaa kabajaa qabdu dhalaa qofoon hin deemne ta sheedara qabdu ta gartee naamusa qabdu beeku namni ta kabajaa fi sharafa qabdu. Fuudhiin siin jagaa dubrummaa jettee malee tuun ta namaa hojii deemtu ta qofoo kaattee nama hojii deemtu dubrummaa miti. Attee afaan bantu. Attee faa dhiiraan dhalaan bar magaalaan inni gataan dhiira kan jedhee laa dubrummaan qabdu kanaafuu dhalaa kabajaa qabdu ta sheedara hin deemtu tan gartee sharafaa kabajaa qabdu san. Sanii fuudha. San kanaafuu kan magaalaa ilaaluun siin jedha. Yaa obboleessa kiyya oduu waan qabdu ati waa'ee amma waan inni ittiin juutan hundi laal taata faata akkas taatee sanuma jirtu kijibu tagartee manaa gibbii deemsun taamaan tana dhiiraa hojii afaan babbaltee qoqqobaltee waan taatu sun ni beekti haala dhiiraa akka mala mala gootee ofirra dabarsiti dubrummaa ittiin kennitu jechuudha. Taam san tarta akka manaa gabbaatti miidhee Tashee daraa sun. tashee daraa sun Wayyaa. Jaara leettee tuma tarta akka manaa gabbaatti miidhee Kannitu. oggolee fi Maal kannitu kannitu oggolee fi akkana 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 oggolee bat kannitu jechuudha. bat dura taate ganaanni maali bar dhumte yoo dubbii inni. Eessatti argatta kan namatti manaa? Magaalaan Waa dhiisii meeqa magaalaa galaa dhumma. Sanboota magaalaa dhaqee akkamitti ilaaladha? Harree jeetuma yoo si tole qabdee adda durummaa qabda ta'aa yoo taasisu bara iddoo durummaa qabda ta'an si dhoowwite garuu waa birraa harree deemaa loo hin jeegini. Kai rabbi zaayiru. Awwa rabbi zaayiru ammaas gaa nama har'a qabdee durummaa qabda hin namni sin dhayin. Awwa kiyyaa badaa rabbummaa na godhuu. Durummaa ni qabda yan dhaqee haa dhooni. Ani fuudhuun qaba. Ani fuudhaan barbaadee abbaa kiyyaatu fuudhee. Akkanatti himaadha. Akka sirri naa galutti. Aadaa. Maal jedhani beektaa? Ani fuudhuun fedhaa jalqaba. Ani fuudhuun qabaa jalqaba. Osoo fuudhee dura jaalateetiitu. Osoo fuudhee dura jaalateetiitu. Na jalan jiin. Dhaggeeffadhu saa. Jaalala sirraa na qabee Jaalala. sinna fidee. San gubbaan ammas abbaan kiyya na malee ijoolleen qabanii fuudhinaan jaanii na dararu jiranii. Anillee hedduu fuudhullee akkasitti fedhuu baadhullee warra keenyaatu si malee ilmootii harkuu. Hin heddummaanne. Bakka akkatti kana irratti sirraa hin qabame si fuudhuun fedhaa. Baay'ee fuudhaan jee. Sirraan qabu si fuudhuun fira abbaa kiyya fuudhaan jee. Abbee nagiyaa. Nagaan. Taaphuun dhufaa. Ayya. Mucaan maraate moo maal isa? Aan harkaa badee ciisee jira jira. Karaa dheeraa kan deemne akkasii jalaan bannetti abbaa kiyyaa fuudhuuf deema sirraa qabameetiin jira. Abbaa kiyya fuudhuuf deema. Lakkii abbaa kiyyaa. Abbaa Kanatti tuma. Abbaa fuudhuu deema mootii. Fuudhaafin deema. Fuudhaafin deema abbaa kiyyaa fuudhu naan jee naan eeyyamtaa. Akkasumas fuudhaafin deema abbaa kiyya fuudhu naan jee naan eeyyamtaa. Ati kam jettaa? Ati kam jettaa? Kanarratti. Maa adeemu maraatte? Eh? Ni maraatte moo maal? Hin maraane. Een dhufattee deemtee fi jaa. Abbaa kiyyaatu ilmoo si harkuun fedha fuudhii naan jee si fuudhuun fedhee bakka. Ana? Si fuudhuun fedhee? Abbaan kiyya ilmoo si harkuun qabaa fuudhii naan jee aarifeen faa aarifeen sharanatti hima. Anis akkamiin fuudhuu dhufe. Saniifii Si inni fuudhuun fuudhee. fedhe. Ana fuudhuu dhufte? Ay bareedaadha. Akkasittiin fuudhuu fedhe. Fuudhu feete? Akkasittiin si Ay eega na fuuteefu qabeenya maal fa'a qabda? Qabeenya ana osoo hin ta'in abbaa kiyyaatu anumaan qabu qabeenya abbaan kiyya garuu ana malee hin qabu. Saniifuu qabeenya maal qabdi jechuudha? Jechuun an qabeenya hin qabu abbaa kiyyaatu ana bichaa qaba qabeenya immoo makiinaa waa hunda qaba abbaan kiyya. Ay wallahi. Saniifuu ilmoo tantee harkuun fadha naan jeetiin ilmoon tanteetii fi jaartiin tantee akka qabeenya kiyya nyaattan jeetiin akkasitti si fuudhuu dhufe. Yaalumaa addaatiin isaa maal jaara fakkaatti kana xabbasuun qabaa. Ay jaraa. Maal jette? Lakki waan jenne wallaahi. Ammaan tan akkami? Hidhaati bakka. Hidhaati? Dhaaphu dhufe. Ay mucaan maraate moo maal fayyaan qabuusa? Hayyamtee jirti. Akkamitti? Amma akkamitti? Eeyyamtee? Eeyyamtee akkamittiin gaafadhaa isin? Maal? Dubrummaa naan jenne, yeroo naan jenne. Dubrummaa karaa irratti ilaalan manatti ilaalan. Jechuun isiin akkamittiin gaafadhaa akkamiin jaa? Dubrummaa abbaan keessa dubrummaa qabdu fuudhe naan jee dubrummaa ni qabdaa. Abbaa kiyyaatu isa dubrummaa qabdu fuudhe naan jee ati dubrummaa ni qabdaa akka booda wal lolle manatti gisee galle. Yookaan na jeetaa laa nan dhiisu. Ni qabdaa iyyuu. Ni qabdaa. Ni qabdaa. Yoon qabate si biraa deemu ijatti baase mana akkatti ilaali. Sodaatin. Ijatti baase. Nama buruja la buruja ofirraa fuudhe la booda mana keessatti sodaachifti beekte. Situmti mana laa. Buruja ofirraa fuudhe. Ni gaa maal emma? Bar saayibban kiyya kachii jiran saniin. Wanni ta'a. Wanna ni qabdaati. Maal wanti gaa maal? Jechuun wanna ni qabdaa gaa. Wanti hojjetu naan galle haa maal immoo rifeensa rifeensaanii duratti qabaaf hin jedhe. Wanta dhiirtiin qabne san kataa dhalaan hundi qabdu san maali gaa? Maali gaa sana dhalaan hundi qabdu san? Ati wanta hin qabdu? Maal? Maali gaa wanta wanta jechuun wanti sirreetti maal wanta wanta jechaa jirtu? Eewwa naa dhufe kotee dhufe. Waayee fayyaan qabdu. Durummaa ni qabdaa. Durummaa jechuun maal? Baay'ee gaafa naan jee. Waa abbaan kee gaafa naan jee. Ta qabdu fuudhe naan jee. Maal jechuun ta qabdu fuudhe naan jee abbaan kee ta qabdu waa abbaan keetis yaala. Durummaa jechuun waan qaaniidha maali akkana jechuun. Gisee amma fakkeenyaaf kan qabne fuudhee mana geessu abbaan kee naa riyu. Abbaan kee maal beeku hunda akka qabdu akka hin qabne isuma beekaa sana. Moo abbaan keetii Amma nakkanni anaaf fuudhee dura gisee uraara deemne abbaa agarsiiseetiin durummaa san taramee kan Nakkanni laa durummaa akkas hin taatu obboleessa. Durummaa manatti kanan tokko sin dhageenye. Kan namni tokko sin dhageenye akkas taate malee durummaa akkas kana malee akkanatti hin taatu durummaa. Manammoo qobammoo abbaa kee dura faamu. Abbaan kee Yoo abbaan kee abbaan kee dura abbaan mana kee nafuuf deema. Nama fuudhu kanan isa. Saniifuu bakka. Bakka yaanu. Yaanu. Eessa? Mana akka abbaa bira deema. Abbaan kee bira maal godhu? Fuudhaan nu godha. Haa taate bakka. No.